Nageenyii fi araarri Waaqayyoo bakka jirtan hunda keessaniif isinii wajjin haa ta'u. Akkam jirtu? Yaada tokkotti keessa koo guuteeti gara keessan dhufe jechuudha. Maali jechuun barbaade namoonni waa'ee isa wangeela Waaqayyoo yeroo baay'ee dubbatanii wangeela fayyinsaa, wangeela ulfinnaa, wangeela jireenyaa, wangeela isaa moo'ichaa, wangeela isaa gooftaa Iyesuus Kiristoos. Isa kana wangeela jechuun namoonni baanee yookaan wangeela dubbachuu utuu hin taane wangeelli jireenya akka ta'e jechuun wangeelli uumamaaf yookaan wangeelli jalqabaa kakuu haaraa kana keessatti miti wangeelli kan dubbatame. Wangeelli jalqabaayyuu Edeni Gannat keessatti dubbatame. Wanta eeguu qabaatanii yookaan isa eegan jechuudha. Maali sagalee jireenya sanirra badiinsa akka eeganii kan suquu qabaatan yookaan kan itti bu'uu hin qabaanne, kan nyaachuu hin qabaanne, mukicha kanatti hin gorina. Muka kanatti yoo gortan dagmoo badiinsa baddani yookaan hin duutani. Du'a duutu jedheeni du'a duutu yoo kana nyaattan yookaan yoo muka kanatti gortanii isa ani isiniif eeyyamne kanatti yoo buutane badiinseen yookaan du'a fiddanii dhugtu jedheeni. Kanaafuu wangeelli isa jalqabaa achitti dubbatame garuu wangeela jireenyaa ture. Isaan garuu seera eeguu qabaatan yookaan seericha wangeela keessaan inni gooftaan Waaqayyo isaaniif kennisanii irraa goranii ni nyaatanii hin cabani. Hin baan iddoo ulfinnaarraa baan jechuudha. Jalqabumattuu ammas dhufanii wangeelli dhugaa dagmoo hin lallabame eenyutti kenname haa fayyanii badiinsa dhufu keessa haa baan jedheen Nohitti kenname. Nohi hin lallabe jechuudha itti hime jechuudha. Badiinsi dhufa jira. Addunyaan kun roobaan badaara. Kottaa isaan isa ijaaru markaba kana keessatti boqottanii karaa kanaanii jalaa baatu yookaan amallaxxanii itti hime jechuudha beektanii. Isa kana itti hime isaan garuu ittiin fayyadamne yookaan ittiin gorre yookaan ittiin hin jiraanne. Wangeela jalqabaa isa kennameef kana wangeela sanirraa adda ba'anii wangeela sanirraa yookaan sagalee sanirraa sagalee Waaqayyoorraa akka adda ba'anii badiinsi isaanis seene jechuudha. Isuma jalqabaa ammasis dhufanii wangeela dhugaa ammas gooftaan Waaqayyo Abrahaamii lallabe jechuudha. Abrahaam wangeela sana dhaga'ee biyya dukkanaa keessaa ba'e jechuudha. Gara ifaatti dhufe gara gooftaa Yesuusiin dhufe jechuudha. Kanaafuu jalqabas wangeelli lallabamaan ture. Karaa Abrahaamiitis karaa Daawitiinis lallabamaan ture. Dibamsa ta'ee waamamee saba Waaqayyo akka geggeessu yookaan saba Waaqayyo geggeessaa dhugaa akka ta'u yookaan sirrumatti akka faraduuf jechuudha yookaan akka Israa'el sooressuudha kanatti kenname jechuudha. Kanaafuu wangeelli jireenya waan ta'eef jalqabarraa kaasnee namoonni wangeela dhaga'anii jalqabarra hin kufamu hin kaanisedhaan kana paartii lammaffaarratti fufnaa toora kana jechuudha. Isa kana fuula godhaa, laayikii godhaa, sheerii godhaa, riippoostii godhaa, namoota bira akka ga'an godhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nageenyi Waaqayyoo isin wajjin haa ta'u.